Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yooyyaa harka fuunee akkam jirtanii hordoftoota chaanaalii kiyya nageenya kiyya bakka jirtanii isin haqa qabu arra waan lama qabadheetiin waan lamaafin karaa keessanitti fuula baaqilaa kana baadhadhee as ba'e jechuudha. Innis maalirratti yuutuubii kiyya monetaayiz ta'ee jira. Kanarratti galatoomaa isiniin jechuudha dhufee sa'aatii 4 guuttatee egaa prosesii baay'ee jira chaalenjii sana keessa darbee arra monetaayizii ta'ee jira. So kanaaf maal jechuun dhufe kanaaf jiraadha yeroo gabaabduu keessatti jeeshan osoo hin guunne hojii guddaa tokko illee hin hojjenne YouTube channel kiyya kanatti bifa kanaan monetization guuttanii seera qabeessa naa gochuu keessanii fi subscribe kiyya baay'ee galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Sababaan isaa subscribe jechuun maatii jechuudha. Maatii jechuun waan hundoo itti matta. Waan hundoo itti matta. Wal dhageessas, waliin mari'attas. Yaadas ni kennitaa fi yaadas irraa fudhatta. Galatatti aanee immoo wantoota irratti hojjechuu qabu waan hin pilaan godhee jiru isinitti hima. Isinis immoo kun si fayyadaa kanarrattis kun nu bohaarsaa. Kanarratti nu hojjedhu faamilii keetii wajjin kana hojjedhu adda kiyyimmoo kana hojjedhu yoo jettan fudhachuudhaafis qophiidha. Wama lama qofa wanni isin ajajni isin naaf kennitan wama lama qofa irratti hin hundaa'in. Tokko waa'ee waan amantaa miidhu yookaan tokko waa'ee amantaa hin ta'in waa'ee waan duudhaa cabsu wayis waan duudhaa keessaa ba'e tokkos hin ta'in jechuudha lamman irratti. Kan kanarraa kan hafe hin hojjedha. Maaliyyuu isin bohaarsuuf isin waan tokko waan danda'u waan hundumaa hojjechuu qophiidha. Gara pilaana kan koo gara hojjechuu waan hojjechuu deemutti yeroo inni darbu namni tokko kaminuu yeroo waan tokko ka'u hojjetee wanta tokko jijjiiruudhaaf. Waan tokko jijjiiruu jechuun wanta tokko sammuu namaa keessa kaa'uudhaaf waan keessa darbe tokko nama barsiisuudhaaf iyyuu channel isaa ta'u Facebook isaa ta'u TikTok waan tokko irratti xiyyeeffatee dhufa. Adeemsa keessa motorii dogongoruu danda'a. Inumaan tolchaa keessa dogongoruu danda'a tarii. So maal jechuun barbaade anis hanga tokko wayitti wama gaariin hojjedhaadhaafan channel kana irratti dhufee jechuudha. Waan gaarii hojjechuuf immoo maaltu barbaachisaadha? Jalqaba irratti fedhii qabaachuu. Fedhii qabaachuu waan tokko hojjechuudhaaf fedhii qabaachuu. Aamilee fedhii irratti maaltu dabalataa dandeettiidha. Fedhii qabaannaan dandeettiin salphaadha. Maaliyyuu hojjechuu fi jalqaba irratti fedhiin jiraatee jennaan dandeettiin salphaadha. Yeroo ammaa teknooloojiin guddatee jira. Waanuma teknooloojii jiru hundattuu fayyadamnee waan jiru nutti fayyadamnee barannee barsiisuu dandeenya. So kanaaf anis waan tokko barsiisuudhaaf hin qophaa'ee isin jechuu barbaadeetani. Egaa wanti jedhu jalqaba irratti sagantaan fuula keenya dura jiru hojjechuu deemu fuula kiyya dura jiru maali? Torbanitti guyyaa tokko bifa gaarii ta'een bifa miidhagaa ta'eenan torbanitti guyyaa takka daqiiqaa 10 fi dhimma konkolaataa irratti ergaa barumsa kenna. Taakkanaa jedha. Torbanitti guyyaa takka sammuun keenyas refresh ta'uu nu barbaachisaa. Kolfuun, taphachuun hunduma keenyaaf iyyuu fayyaadha waan ta'eef faamilii kiyya wajjin torban keessa guyyaa tokko wantoota nama bohaarsan mudannoowwan nama bohaarsan wantoota garaagaraa bifa gaarii ta'een bifa diraamaa gaggabaabaa wayii ta'een ta'uu danda'a qabadheetiin isinii dhufa kan oola jechuudha. Lama naa jedha. Sadaffaa irratti gumaata garaagaraa ammatti waan lama maqaa isaa dha'uun barbaadu qabadheetuman surprise isin godha isa. Maaliif yooniin kayyama maqaa isaa kana yooniin jedhellee wanni sun haarawaa waan ta'eef guyyaadhuma lamman kana keessatti ta'ii tokko hojiirra oolchee bor copyright na gochuu danda'a. Zaakirtuyyuu nama kanarraa fudhatee akka hin jedhamne bisoo qabadheetiin isin bultii meeqatu naaf waan kana hundayyuu proogiraama kana Seektembarii 1 irraa jalqabee wantoota akkasiitiin nan dhufa chaanaalii kanarratti na eegaa. Maatiin kan koomoo guyyaatti wantoota jiru wajjin jirra. Video yeroo eegaltan yeroo video laalu jalqabdanu laayikiidhaan nu eegalaa. Sababbaan isaas nuti keessaniyyuu ni beektaniif
Viidiyoon jalqaba yeroo ilaalamu jalqabu laayik yoo gootanii yuutuubiin ammoo daqiiqaa 3-4 keessatti akkuma viidiyoon sun upload ta'een daqiiqaa 3-4-5 keessatti laayikiin namaa yoo baay'atu yoo ta'e inni immoo mataa isaatiin viidiyoo kana nu beeksisuu jalqabaa jechuudha. Maarree laayik tuquun ulfaata. Laayik tuqaa sheer godhaa wal biraan nugaa chaanaalii kana nu guddisaa isiniin jedha. Ana obboleessa keessan Zakkii Iluutii chaanaalii kana keessatti chaanaalii kana irratti hin kofaltanii hin taphattanii qophiin kiyya jabaadha. Kunoo istiidiyoon kiyyallee kunoo kana fakkaata. Istiidiyoon kiyya yeroodhaaf kana fakkaata. Istiidiyooleen sirreeffamanii baay'ee akka gaariitiin sirreesseetiin hojjedha. Kana isin jechuu barbaada. Yeroo gaarii qabaadha. Naaf jiraadha. Hundumti keessanuu gaana boonsitanii. Kanaaf iyyuu hiriyoota keessanii daddabarsaa galatoomaa yeroo gaarii naa qabaadha.